الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربنا أغلبه رب سبحانه وتعالى خلقنا نلابسه يدعو يا حفلة سنة sagantaa adda addaa torbee Naayiroobii jennee sagantaa adda addaa deemsaa jira ilaa ammatti. Teessan tunillee irraa sagantaa takka waan guddaa akkasillee ta'uu baate xiqqoo na sodaachiftanii sodaatee jira. Haa ta'u waanuma bakka haflaa fi haala keessa darbe san keessatti walii dhaamaa turre akkuma ziyaaraa jechuudha. Akkuma ziyaaraadha waan muraasa walitti dhaamu tattaaffii goonaa insha Allah. Du'aayii ganama ijoollee wajjin du'aayii goona. Ijoollee xixiqqoo ijoollee xixiqqoo takkaa dilii takka waan isin amma hihimtan san ifadatti hasaabtan san hunda ganamaan kaargoo godhamee jira. Deemee jira. Aamiin jechuun qofa waan isin irra jiru. San akkasin nuu qabadhaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ka fedhe hojjeta. Isinii har'a as jiruu fi namoota ganaa hafellee Naayiroobii kana haga tokko rizqii teessan bakka tana jirti warra jeen as isin fide kan isin dura darbees isinii har'a jiru ganallee bakka itti dhaabbatu rabbumaa fedhe fuula durallee wanni kun eessan dhaabbataa rabbuma tokko ijaaru haa ta'u namoota hedduutu ganda kan keessa darbe akkuma isin qaraatan kana qara'ee bakka tana jiraatee abba rakkate abbaa nagayaan dabarse jidduu namuu mudannoo qaban. Naayiroobii irraa namni mudannoo qaban hin jiru. Haa ta'u warri har'allee wanni hambaa bareedduu jirtu waan diini. Ta amantii tana qofa wanni bareedduun gaafas irraa haftee ilaa har'aa. Ilaa guyyaa har'aa deemaa jirtu diin qofa. Darsiin asitti Sheekh Alii Kaakoomaa fa'arraa haasaa namni qaraasisaa ture sun har'allee qaraamaa jira. Baabur Rayyaan Sheekh Abdii Huseen abbaatti tahee biyya tanaan tolche dubartiin keenya ittiin tolte. Baabur Rayyaan sun har'allee itti fufaa jira. Wanni biroo ka gaafa san namoonni yeroo irratti fixaa ture karaa adda addaati waa hedduun ture magaalaa kana nama qara'u qofaa siyaasaa adda addaa ilaalcha adda addaa tu ture. Mana nuti dhiyoota dheengaddaa muhaadaraa itti goone san madaraka san gubbaa hawwanni sulleen irra wallisee khaliichi sulleen irra dhiichisee madarakni sun nama hedduu geggeesse. Wanni sun takkallee nun jirtu amma innal baaxila kaana zahuuqa hundi sii dhumte. Wanni jiru waan rabbii jecha hojjetan qofaa jira. Wanni har'a umrii dheeratee namoonni baqataa kun wal harkaa fuudhaa wal harkaa fuudhaa asii eege yoo jiraate masgiida kana darsii kana barnoota kana qaraatii ijoollee qaraasisan tana ammallee akkuma eegaltan kanatti rabbiin khaatimaa teenya nu haa bareechu yoo jettan waan qabdan kanatti harka maradha. Dhaamsi gabaabaan kana daliila dheeraa feesu. Karaan har'as borus karaan bahimaa karaa tokkicha kana. Akka uummata Islaamaatti. Namni biroo akka birootti ilaaluu danda'a. Namni ilaalchi isaa kararraa maqee akka ofii fedhetti ilaaluu danda'a. Akka Islaamummaatti karaa furmaataa karaa tokkicha kana. Karaa Rabbii fafirruu ila Allah, gama Rabbii, gama kiyya dheeysaa nuun jee Rabbii. Rabbii jalatti dheeysan malee isa dheeysan. Dheeysanii jalaa bahuu danda'an, jala dheeysan malee. Waan nama yaachisuu fi waan nama dararaa fi waan qalbii nama qabe hunda Rabbitti dheeysan. Rabbi jalaa dheeysuun furmaataa. Osoo masgiida deemnu, osoo Qur'aanas numa qaraanu, osoo muhaadaraa sanas numa jabeessinu, namni Rabbii hedduu gabbarree yoo anillee salaanne yoo masgiidallee dhufne keessiin isaa nagayaan dabartee ani kiyyamaa turtee namni jiru jiraachuu mala. Maaliif si dura balleessee yaa Rabbi jechuun maal tolchinee maal balleessee maal tolchinee tuni amrii Rabbii keenyaati. Maal keessa maslahaan sii jetti nuti akka itti ilaallutti bu'aan keenya yoo wanni nuti feenu daddafitti haajan keenyatu dhumtee biyya deemnuuf sanitti dabru nuti wanni naafi ati feenu sana. Ammoo Rabbiin ka fedhu faalla. Yuriidu al-mar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni daddafitti haajan isaa akka isaa taatuun fedha. Rabbiin ammoo akka ofii fedhe malee hin godhuu yaa. Waan Rabbiin namaa fileetu waan gabrichi filatirra caala. Waan Rabbiin nuufee wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Filmaanni bareedan kan Rabbi namaa file. Nuti hanguma humnaan laalla malee filmaanni bareedan kan Rabbi namaa file. Biyyi bareeddullee kan Rabbi sii file. Hammam takka biyya tana turraa akka nama muslimaa tokkotti wanni Rabbiin keenya hin godhin akka isiin taatu barbaadin ni taati. Guyyaa Rabbi fedhe taati moo guyyaa nuti fedhe taati? Guyyaa Rabbi fedhe taati. Hanga kanatti amana. Keessi keessa lilleen hafne, lilleen turrellee guyyaa Rabbii jirutu gahe. Maali maslahaan? Bu'aa maali yoo? Bu'aa aniin kun daddaffitti Naayiroobii irraa bahee garan haajame deemuutu irra caala moonaaf. As bulee ilmaan kana barsiifadhee ilmaan Quraana qaraafadhee ilmaan diinii irratti wayyeessee anaa ijoolleen tiyya xiqqoo naa jabaadha anaa ijoolleen tiyya Quraana beeyi deemuutu irra caalaa tana qabeeku Rabbii tokkicha subhaanahu wa ta'ala. Namni turee jedhan, namni turee jedhan nama kamii beekta? Namni turee jedhan nama Naayiroobii taa'ee bu'aa buufatee ilmoollee humaan barsiisin, mataa ofillee humaan baratin, yeroo kana bilaashumatti nama sani namni turee jedhama. Isin turre, isin leenjii fudhataa jirtu. Koorsi irra jirtan. Namni leenjii takka fixee eebbifamuu qaba. Leenjii eegaltan santu dhumin malee haajan teessan takkallee hin hafne akkasiin beeka. Lakkii dubbiin gara masgiidaa kanaan hin taane takkittii masgiidaa fi muhaadaraa tana jala achi baheetiin yoo akkasi kan namaa qeebalu taate. Namni garii qalbii isaa darbeeke. Mee takkittii achi baanee ilaallu tuuta takkaattu rooba istisqaa'a salaatanii masgiidattis kadhatanii Qur'aanas itti khattamanii roobni roobuu. Maal jedhe namni manguddoon tokko tokko nuti duraanuu roobni hoggaa dide korma gurraacha qallee muka jala baanee kadhanna. Keessan kun dide nuti karaa keenya saniin itti oofanna jedhanii muka jala bayan. Dideen mas roobni. Ammasii gala roobni guyyaa Rabbi roobse rooba. Laakiin fatanaa jira bakka kana. Jedhu sun ni fattaname amma. Karaa Rabbii kanaa sirbiin turte karaa keenya saniin oofna jedhee warri mokkore sun dogoggora dalagee karaa Rabbi irraa bahee. Rabbi irraa gara tokkollee hin mil'atinaa. Rabbi jalatti dheessa. Waan harkaa qabdan jabeessa. Namni faayidaa bu'aa ijoollota dhiyoo tana torbaan dabre kana torbaan keessa eebbifame kana. Ijoollee Quraana qaraatu san, ijoollee hadiisa qaraatu san, Namni ijaan arge biyya tana ni ture waajuu. Ragaan kanaa maali? Namni tokko kan biyya biroo isin dura dhaqe, biyya isin amma yaa'uu deemtan kan isin dura dhaqe, ilmaan achitti hore, ilmaan san fudhatee Qur'aana barsiifadha jedhee magaalaa Naayiroobii kana kan jiru hin jiru namni tokko. Maaltu nama sana achirraa fi? Atis amma akkuma lama achirraa as hin deebine. Sanuma Rabbiin hikmaa isaatiin nuu laale Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wanni isin harkaa qabdan kun waan bareeda. Galallee waan itti fufu. Wanni kun immoo warra nu dura biyya tana taa'ee qaraasisee qara irraa dhaalamee maqallee nu dur jijjiiramin ustaazni itti wal jijjiiraadha. Hogga tokko deemes tokko bakka bu'aadha. Bifa bareedaa kanaan wanni kun guyyaa har'aa eegi. Karaan har'as borus karaan furmaataa karaa tokkicha kana. As-siqatu ala tariiq. Karaa deemaa jiranitti amanu, karaa deemaa jirtu kuni karaa sirriiti. Gufuu gufaanni tokko tokko jiraachuu ni mala. Gufuu gufaanni sun immoo waan karaa kiyyarraa na deebisuu miti. Karaa kun ka Aadam irratti abbaan keenya Aadam irratti ifaajee irratti xaaree duniyaa irratti gabbuun. Karaa kun karaa Nabi Nuuh alayhi salaam irratti ifaajee amata 950, 950, 1000 ummata isaa keessatti dhibbaata godhee irratti ifaaje. Karaa nuti irra jiru. Karaa Nabi Ibraahim irratti fattanamee fatanaa bira dabree وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. خرا نبي إبراهيم إذا قبصاوي دري أمتاته. خرا خرا إبراهيم إذا فتنبي إبدا دربه إبدا سكي ربي بركة وسلاما جيبا. خرا إذا جرو خرا نبي نوح نبي يونس خرا خلقت غرا قرطم دربه فنادى في ظلمات الثلاث دكان سجي عيسى أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. خرا ربي سبحانه وتعالى نبي يونس غرا قرطم خيساباس للبسا عليه ربي للبسا عليه غرا قرطم خيساباس دعائي سنسا أوان وكذلك ننجي المؤمنين. أكما غرا قرطم خيسا نبي يونس بافنتي أمة مؤمنات ور ربي أمنه ركو إني خيسا يهود خيسا بافنتي ربي سبحانه وتعالى. نبي يوسف قفرتي من سبحانه بافنتي مؤمن توتا ركولتي للبتي هند أكلت ركو خيسا باساجي. خران خران نبي موسى عليه السلام إرتي بيا مصر رابقتين مدين إتي هجرة بي غند إتي قدتي رابي خراق خراسان خراق خراسان وورد ماء مدين خرا مدين سيني ووجد عليه أمة لا تسريان ووجد من دونه امرأتين تزودان قال ما خطبهما قالتا لا نسقي حتى يسدل الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الذل. خرائتي إرتي نبي موسى عليه السلام مصر راغر مدين انتباهي ديبيه بالكاوي بيسني كده دعوة ودي انجفان. خرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم مدينة را اتغرى مكة مكة راغر مدينة اتغدان halkan sadii gaara keessa bulee abbaa bakrii wajjin itti godaan. Karaan sun karaa kana. Karaan nuti har'a irra jiru karaa kana. Karaa guyyaa keessaa namni tolchee fatanaa sunna rabbii أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. فتنان تقول دنيا تنرى نمودتو سنة ربي أنبياء الليل أنبياء الليل فتن من جرا نتي الليل جرابون الليل Fatanaan xiqqoo nuti agarru tun jiruu baqaa jennee nuti irraa haasofnu tun anbiyaa rabbiillee baqatee beeku. Nabi Ibrahim inni muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin biyya Iraaq irraa Filistiinii baqate. Hijiraan kun akkasii wal qabatee dhufe. Wanni ittiin baqanne haa wal dhabduu malee. Gabroonni kun fatanaa tana hunda keessa dabree imaama ummataa ta'ee duree ummataa ta'ee nassaramanii duniyaa kanarratti milkaawanii akhiratti illee rabbi bira milkaawa. Nutis fatanaa xixiqqoo sana injifataa deemu. Qur'aanan injifan, qaraatii qaramtaan injifan, salaata kanaan injifan. Irra hamaan namaa khayaalli isaa daqiiqaa takka qalbii isarraa hin deemne nama Qur'aana jalaa bahe, nama masgida jalaa bahe. Rakkoo inni keessa jiru isumaatu bahe, isumaa fi rabbiin beeku. Nuti waan itti obsinu qabna. Darsii qaraa, muhaadaraa dhaggeeffanna, zikrii goona, Qur'aana qaraa. Kanaan injifataa deemna waan silaa nu gufachiisu hunda kanaan injifataa deemna. Har'as borus akka gaarii karaa irra hin dhaga'e itti amanaa karaa irra jiru. Waan xixiqqoo duniyaa maal qabda namni isinii maal qabda amma daddafnee du'a beekaa fi maal jedhee Austraaliyaa isaanii Kanaadaa isaanii daddafnee du'a aadaa soortuu asirraa bahuu qofaa miti hin jiru. Abshiru abshiru. Dubbii rabbii jedhan eeganii ni dubbatu. Garoota biyyaa akka irra caalu manaa beekan Quraana qaruuti. Qaruu dandeessu duuba akka jiru ammimaa jedhan Quraana kana biyya baasee yoo ta'e akka amma siinii jaawee siinii jaawee qaruu hin dandeessu. Haawwan illee ni danda'an. Ijoollee xixiqqoon amala beekatti jiru Quraana qaruu hin dandeessu. Har'a kana sirriifannee hoggaa asirraa deemnu wanni rabbi nutti balleessee duraan isin akka deemu beeku. Wanni rabbi isin kadhatan yaa rabbi bakka itti ooftu bakka nagayaan geessitu waa jiru. Gaafa bakka san nu geessite hariirootti nu geessite nu gargaari yaa nu wajji jiraatu ta'a. Kana rabbi isin kadhatan. Salaata, soomana, qaraa yeroo nama rabbi yeroo isaa qaali yeroo bisa jedha yeroo as keessa adaraa duguudhaatti jedha yeroo sun takka deemaa akka Allah qabdatan firii guddoo ta'e maanii ta'e rabbi irraa nu baafa namni ilmaan kanarra wareega kafalee ilmoo sana gammachuu eeggataa kana uume dhiirarra dubartii dhaqanii ijoollee ijoollee irraa itti baasanii fuudhee oduma sodaatu dirqitu dirqitu jette ijoollee wanti ijoollee mana garaa gatte wanti irraa hin jiru ijoollee jette karaa deemte wanti galee qabsoo jetta qabsoo jetta qabsoo ajaa'iba itti jetta qabsoo wallaala imaanirraa baasuudha wanti kun ammallee cimee itti fufuu qaba imaanii qofaan ofiillee bu'aa qofaan mee biyya guyyaa tokko guyyaa tokko anuma kanaatu biyya tokko wajjin dhaqee nama daawwaa godhu ta'a. Biyya itti deemu sanitti anis guyyaa tokko dubaroota shamarraa akka biyyaatti ergaan akka asitti fudhannee kanatti qoodaaf jechuu biyyaa godhaa. Bara dhanniyaa sadi maaltu si tokko community keessa gargaara hawaasa gargaara. Waan kanarra dhiibbaa waan nama eeggatan kana sabni irratti godhaa jira. Hanga rabbi bakka kana wajjin si qubsiisu nama hedduutu as qubatee darbee beeku. Jaalala islaamummaatiin wajjin jiraadha obboleeyyan islaamaa. Innamal mu'minuuna ikhwa. Hiree kana amin maal jedhanii carraa kana umritti yoo barbaaddan hin agartan. Isin amma bakka bu'uu deemtan rakkuma hafe. Tuuti takka yoo Ameerikatti itti gorteen Ameerikaa jechuun waa magaalaa Naayiroobii jechuudha. Kutaan ati keessa qubattee fi ta obboleettiin tee keessa qubatte xayyaara sa'aa 4 fi 5 deemtu malee ta waliin dhaqqabde taate. Carraan har'a wal agartanii wajji qaraatanii dowrii takka teessan tun itti fayyadadhaatan. Waliin jaaladhaa. Waliin hin jibbina, waliin dhiheessa, waliin fageessina, walii rahmata, garaa walitti hin jabaatina, nasihaa walii yaada. Hamaa fi komii fi alaan alaa fi wal tuffatuu fi waan ciqiciqii dubartiin qur'aanan beeyne ooftu keessaa baya. Baya alama kana keessa. Alama rahmata walii godhuu yoo dandayan wal gargaaruu, yoo dadhaban ammoo yoo dadhaban illee jecha gaggaarii waliin jedhanii abshiir abaluu teenya numa dabarti wanni kun hundi waliin jaa akkas jaalala bareedduu uuma. Carraa kana fayyadadha. Yoo mamalkachaa katabdan illee arguun teessan akka kana iyyannaa katabdanii mootii biyyatti deemtanii sanitti ummata keenya waliin nuu qabi wal arguu feenallee yoo jettaniin akka kana arguu hin dandeessan. Amiin maal jennaan jedhu bilaashiitiin dabarsina. Akka nama yuunivarsiitii takka seenee yuunivarsiitii takkatti wajji barataa jiru, akka nama darasoota tahee majlisa tokkotti wajji barataa jiru, akkasitti rabbii walitti isin qabeetu. Carraa kanatti fayyadadha. Carraa kana keessatti rahmata walii godha. Walirraa gammada. Walirraa gammada. Fuula ifaa walii godha. Wal gammada. Wajji jiraadha. Obboleeyyan rabbii ta'a. Wakuunuu cibaadallaahi ikhwaanaa. Almuslimu akhul muslim. Obboleeyyan. Innama almu'minuuna ikhwa. Obboleeyyummaa rabbiin nu jidduu jira. Kana hunda irratti leenjii fudhanna. Akka oollatti fooqii takka kagarru irratti ijoollee xixiqqoo teenyaatu dheengadda man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim jaarahu nuun jette ijoollee xixiqqoon. Namni rabbii fi guyyaa akhiratti amane oollaa isaa haa kabajuu nuun jette. Isin abba nama fooqii takkarra wajji galurra namni oollaa ni jira duniyaa tana keessa. Nuti oollan keenya bar manaatu wal bira nu jira malee hulaa takkaan hin seennu bar. Liiftii takkarratti nama hojii deemtu kanarra oollan ni jira kanarra oollan jabaa. Mana fuula walitti deebu kana koleedara tokkicharra manni jiru kanarra oolla jira. Kana rahmata godhi oollaa wajji jiraan gammadi jiruu hanga kana waa xiqqishoo takka hanga kana dabarse. Guyyaa tokko numa haasoyte malee akkana arguun teessu amiin maal jeenaan ji ah gaafa achi turre san ah gaafa marroo turre san numa jetta malee sii balaa arguun dandeessu. Waan bareedaa kana carraa kana itti fayyadachaa deema. Nama hedduu isin dura deeme ganda kanarraa. Nama hedduutu bakka deemuuf ga'e. Nama gurguddaanis haawwanis dubriinis hedduutu deeme. Hedduutu biyya deemuuf illee dhabe. Isin warra boodatillee miti mas isin boodas tarreen dheertu. Nama isin booda dhufutti waan gaarii dabarsa. Toltuu walii yaada. Dubra ganda keessa bade. Shamarranii fi namoota biroollee xixiqqoo ilaalchisaa jallatee ganda keessa mataachi qabatellee qaba nasihaa yaadaaf. Jeeshiin dilli kun qoy isin waan himtanii namatti kama ustaazni asii himu qofaan saniin jiraattaniis. Ganda keessatti nama hedduu qunnamtan, nama hedduu wal gartan, nasihaa yaaddanii. المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. مؤمن ديرلين خدبرتلين ور ربتي أمنه تلتتي واليامن هم ترى والأرجع ربي دير قفامي شمرني الدوجرة مقالة هاون اللي الدوجرة نموني توكو توكو خسر الرسا بابور إسا حديدة قال لك كسلة الدوجرة غرسا غرسا كشلب ما بربادان دوفني كشلب ما يوتي غندخين سني رجر تأكيد تجاني هاقولني كشلب بيتون من برباد kashlabbummaa barbaadaa mee kaas dhufne waan gatii qabu barbaada dhufne jiruu irra wayyaa jiruu fooyyee qabdu barbaadna jennee dhufne malee waan qabnu asii dhabna jenneetii mi ka dhufne akkasii mi hin dogoggorina waan qabnu asii gannaynee silaa bira fira biran jirru haadha abbaa biraa deemne namni nu cinqu hin jiru hurriyyaa arganne jee dubri tokko tokko ka kophaa as jiru waan jiruu isaa ta fuulduraa akka hin balleessine hanga gabaabdutti waan siimu rabbi qofaame diin qofaame jiruu teetillee ta fuulduraa Naayiroobitti balleessite amiin maal jeenaan jii jiruu teeta asii badde biyya birootti toluu hin dandeessu katabinaa si himaatu. Jiruu rabbi jala dheeysanii tolchan malee jiruu namni tiiktook irraa lallabee jiruu tolfachuu danda'u abadan hin jiru. Uf dhaadheessuun himi jiruun ka toltu uf dhaadheessuudhaan uf dhaaduudhaan uf qaaleessuudhaan ee miskiina wallaahi amma sii gala hin toltu jiruun akkasitti. Akkatti namni si taajjabu siin galle ati yeroo san akkatti si masakkare gartee jennaan akkasi akkana itti si taajjabe gartee je namtichaa cubbuu ragaa ba'eef Akkatti ragaa sii bahe gartee an akkatti si taajjabe gartee jedhe. Namni har'a akkasiin namarratti kijibee bahe sun borullee narratti ragaa bahuuf ta'a jee si taajjabe jedhan. Amriin rabbii keenyaa qooda rabbiiti. Waan uf dhaadheessuun, uf qaaleessuun, uf lallabuun, uf beeksisuun, sheer uf godhuun argataniimi. Jiruun nama hunda gabroota rabbiin ni qoodeef wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa. Bultiin rizqiidha bar. Hundi rizqii rabbiiti bar. Fayyaan rizqiidha. Barnoonni rizqiidha. Rizqiin argatan rizqiidha. Ilmaan rizqiidha. Akkasii bar kennaa rabbiiti. Kun hundi eessa? Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa. Wanni dachii tanarraa tiratu hundi ilma namaa dabalatee rizqiin isaa ana bira jee rabbiin. ويعلم مستقرها ومستودعها. bakka lubbuun sun qubattuun beeka. Magaalaa duniyaarraa bakka fedhe ganda fedhe bakka isiin qubattuun beeka. Gaafa duyda haadha fi abbaa keessaa isiin hin bayinillee beeka jee. Itti amantanii mii kana? Itti amantan kana. Duuba akkam taana dhiiroo? Rabbii kee wajji jiraadhu nagayaan. Taan rabbii sii tolche rabbii dhiisi. Ati wanni sirra jiru rabbuma kee ofirraa eegi rabbii kee wajji jiraadhu. Jiruu tee yoo bultii tee yoo rabbiif dhiisi. Rabbiif dhiisi. Duniyaa tanarratti silaa nama bultii hin qabne si uuma rabbiin. Nama bultii argatu hin deemne ni uumayii siin jee. Maaliif uuma? Akkamii uumawu? Akkamii maaliif akkamii akkamii haa jiraataniif uuma? Jiruu abbaa jiruu qabu saniin nuu tolchi jedhan. Ka jiruu qabu jiruu jireenya qabu eenyu? Allah. Isa saniin nuu tolchi jedhan. Rizqii ka qabu. Fabtaguu cinda Allaahi arrizq. Rizqii rabbi bira barbaadaa nuun jee. Rabbii san bira barbaanna rizqii. Ani immoo baay'ilama isinii seena. Rabbi qabattanii abbaadan rabbiin jiruu teessan hin balleessu. Sunnaa rabbii tokko. Isinii har'a rabbi jaladheesse abbaadan rabbiin keezii teessan hin balleessu. Kana jala muraatti amanaa. Rabbiin isin hin dagatummas akka keessa jirtan kana hunda arga. Wamaa kaana rabbuka nasiyya sin dagatu abadan isin hin daganne rabbiin. Akka ofii fedhe isinii filu jira malee. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. إن بتجنا إن جرجرنا ربي في ديس أمري جرجرتني بك جرتني الليل أبتنا إن بتجنا إن بتجنا هيرين سيدبرت الليل إن جرتو شران تقول له سيدبر نما نمني أكاغران قبل هندي نمني ربي برتي فشله خدين فشله دنيا فشله فيرا برتي فشله آلي برتي فشله هندي قوم سنتينا كل كلو أقلين قبل نيسين نما نمني قوم سنتينا قرآن ربي قرآن نمني قوم سا دين بولار قوم تا دين جراجات هم توتلتو الدباسو دبدا ودو هالكني قويا قرآن قراتو أكمي وان هم توفي تلتو الدباسو دبدا tasgabbii godhaa suuta waa hunda mazzana waan amma Ameerikaa fi yoo Kanaadaa deemuu tana hedduu ufilleen hin cinqine ajandaa gootanii waan isinirraa godhuu barbaachisu godhaa waan guutaa isiniin jaa yoo jan guuta waan fidaa isiniin jaa yoo jan geessa sanii achuuf hin cinqine abbaa bakka rabbiin ni dhaabbatta siin jee namni irraa si oolchu ni jira dhuguma saniin hin baanaa beeka. Bakka ati bara hammanaa guyyaa hanganaa baatii akkanaa biyya Kanaadaa seentaa tana yoo rabbi sii qoode namni si oolchuu ni danda'a. Tirimbi tarambi moo tarambiitu keezii balleessee maarroo godhe maal abbaa isaa balleesse jaarsa odoo taa'uu rafu. Jaarsa waltajjii odoo gaazixanyaan waa gaafatu jiruu rafe jaarsa. Kanaatu amrii tee boodaasuu danda'a. واتك هركس هجرا والله ربي سي خد أما فريد آفي والرب سي قد أودن دي دنيا قوت واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء والرب ستين كتبيني سدر الرجتي دنيا يو الجيس لا يضروك بشيء وان تكسي قد أودن دين والرب سي ختم مليجي Abbaan fedhe keezii teessan booda aansuu hin danda'u. Abbummaan fedhe dhumtijee namni booda aansuu danda'u hin jiru. Mootii Ameerikaatii fi mootii biyya fedhe haa ta'u. Haga dhiyoo tana Tarambi dhufee baqataa maarroo jee kana keeziin teenya booda aantee hojjettanii dogoggortanii beeku. Miskiina walla. Ajandaan godhatiin kan usii quraana qaree. Hin godhatiin kana manatti illee galtee kana ofiin hiraartiin du'u. Namni hogga dalagaa dhabe. Amma guyyaa guutuu walitti deebinee keessuma tana yoo zakkaraa oole. Anillee barbaarroo godhee anillee guutaa nuun jedhanii guunnee maqaa tiyaa mangaa isintu beeka. Mandeetillee maarroo taate metirqoo goonee maarroo goonee jennee guyyuu yoo haasoyne. Galmee tana asii fuunee as kaa'uu ni dandeenya. Maaliif yeroo irra fitta kana dhiisi rabbiif dhiisi waan godhi siin jaan godhi. فإذا عزمت فتوكل على الله ربي روف قايد ترم بالله أبارون جنكمين واتك قرون دو جارس ودو تاو رفو إيكالي وان توك وان كيسان بود أنسون دندو كتب ناس إيمان إسا بلا فنيو قرقرت نما دايتان وفي فواتكم بلا أجل اللي فورو صداد دابي خنا ما أجلنو أجل رب الله سبحانه جرابه namni filamee jecha waa amata shan hin fixatu bar amrii rakka rabbii tanaa dhufi cinqinaa qaceelloo jabaadhaa diin harkaa qabdan kanarra jabaadhaa ruuhii teessanillee cimsaa obboleeyyan keessanillee cimsaa wayillee baradhaa harkaan silaa an odoo humna qabaadhe makiinaa wayiin hodhani jala kanatti isinii godha waa baratta waa ustee waa baratta guyyuu baratta guyyaa tokko ittiin waa nyaatta waan san biddeena nyaata guyyaa tokko hojii harkaa jechuudha waa isin barsiisa sila qophaa'uu jechuudha bakkuma itti deeman saniiwu dalaganii jiraatuudhaaf qophaa'uu jechuudha. Ijoollee sanii irrattis jabaadhaa bultii jabeessaa namni bultii qabdan bultii jabeessaa warra jajjabaa jechuun warra rakkoo akkanaa keessa wajji dabretu. Walii obsaa wal mari'adhaa wajji deemaa. Haalli tokko tokko ka golom'ate akka aara mana keessatti ukkaamametti mana keessa deebi'ee akka isin hin jeeyneetu. Wal kabajaa. Walii sabbaraa. Waliin karaa dabraa. Wal gataan deemina. Wal harcaasaan deemina. Wal buusaan deemina. Amani amiin maal jeenaa jii ijoollee abbaan qabne asii guurtee ijoollee abbaa jalaa hambiftee ijoollee wali guurtee yoo deemteen durri namatti rakkatu siitu. Abbaan ijoollee fi haadha adda baasee ilmaan guuree deemellee durri namatti rakkatu isatu. Tolinni keenya waliin waliin milkooyna waliin najaa baana. Haalli tokko tokko hagolummatu ni jira wal gorsanii sabbaranii karaa dabru. Wal ari'uu fi wal baasuun furmaatan taatu. Furmaatan taatu. Bultii wasaasa akka jaansan. Namni tokko tokko mimicciiramaan illeen dhiira tana keessa akka jiru ni beekaa numa sabbaraa isa. Waan gootan hin jiru obsaa wajji deemaatu. Ni beekaan qajeellotti beekaa nama dalagaa nama dalagaa. Nama akka haamtutti jallate hundi beekaa kana ka jallate. Masii galee dubartis tuulaa beekaa haasawa siidha. Ala kanatti yoo ilaalan nama nagayaa manatti ol deeminaan qondu barbaree hedduu beekaa beekaa. Dhugaan seenaatu. Alatti namni faayfaayoo tajuun manatti immoo ibidda jahannam tuulaa beekaa. Yoo gaaroommina dura manarraa gaggaarumma. Dura gaaroommina kee ilmaan keettu arguu qaba. Gaaroommina kee abbaa mana keettu arguu qaba. Gaaroommina kee jaartii keettu beekuu qaba dura. Ala tolanii nama yoggaa ala dhaqe maal arjaa hogga manatti ol deebi bakiila. Ala kana shaayii hunda buna hunda si gaabbaza fiigee hogga manatti deebi harki isaa hidhame. Ilmoo sararlee harki hidha. Tuula dhiira akkanaas hin beeku. Kuni falli maali? Wal sabbaranii wajji deemuu qofaadha. Wal obsanii wal gorsanii wajji deemu walumaa'uu qabatanii caayaa qur'aanaa kana jalatti baqatuudha. Inshaallah wanni isin irra jirtan hamaadhaa miti fuulli durri keessan ammoo banaadha waan rabbi irraa isinii kadhadhu guyyaa irraa kanarra waan rakkoo jee harkaa isin qabu rabbi furmaata isinii haa fidu. Maatii abbaa wajji adda muramte bara haarawa kana ta waliin dhuftu rabbi nu haa taasisu. Jaarsaa fi jaartii adda murama kun biyya biroo jiru kun as jiru Barri kuni bara itti walitti dhufan Rabbi nu haa taasisu. Maatiin adda facaate bara itti walitti dhuftu Rabbi nu haa taasisu. Maatiin adda baate bara itti walitti dhuftu Rabbi nu haa godhu. Namni amriin isaa golommatte bara itti diriirtu Rabbi nu haa taasisu. Nama dhukkubsate fayyaa itti argatu Rabbi nu haa taasisu. Yaanni nama duraa faca'ee taqabatu walii wallaale Rabbi bakka takkatti haa deebisu. Nama keeziin isaa afaan dhabde Rabbi afaan itti haa godhu. Nama hin qabnu biyya alarraayii nama hin qabnu jettanii namni yaadda yoo jiraate irra kanama hundarra jabaa Allaha qabdan. Fira biyya alaa jiru kanallee annuman beekaa beeke. Miskiina. Isinitti himu malee annuma beekaa beeke. Kuma isin argu kanatti beeka. Waa firri akkasitti fira danda'u Rabboo tokkichaaf beekaa beeka. Jabaan katti irkatan Allaha. Rabbi irkoo isinii haa ta'u. Rabbi irkoo isinii haa ta'u. Cufa nama ani nama hin qabu akkamitti Naayiroobii tana keessaa baya je'ee yaaddawe guyyaa har'aatti Rabbi furmaata isinii haa godhu. Rabbiin uf biraa gargaarsa isinii haa ta'u. Rakkoo teessan Rabbi isin haa baasu. Maatii adda facaate Rabbiin bara kanatti waliin nuu haa fidu. Nama ilmaaniin rakkate Rabbi gargaarsa haa ta'uuf. Nama ammallee jiruu har'aa tanaan rakkate Rabbi gargaarsa haa ta'uuf. Rabbi isin haa milkeessu. Haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Waan isin yaaddoytan hunda ni beekaa Rabbi isinii haa guutu. Akkuma bara dabre 2024 2025 nama hedduutu biyya tanarraa deeme. Hedduun Kanaadatti arge. Nama hangana heddummaatu. Haa ta'u isinillee warra akkasi guutamteef Rabbi isin haa godhu. Barri kun ka isin warri har'a asii ifaajjan kun itti milkooytan Rabbi haa taasisu. Haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Jazaakumullahu khayran. Asumatti isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.